boohinaan jedha hoggaan taa'ee yaadu imimmaan gammachuu kurtuu akka baadu narraa dhangala'a ija lameen gidduu ergaan kana arke maafan hin gammadu isaan hawwuu ture ijoollummaa kootirraa arraan liphii arkee kanaafan gororaa gammachuun too guddoo daangaan qabdu ar'a waan tokkummaan taate xiqqoo dhandhameera imimmaan koo kaleessaa gaddaan haguugamee akka bishaan gaaraa dhaphdhap je'ee comee narra dhangala'ee na jiise mallaa koo numaan obse malee madaa ture keessi koo sanuu madaa jabduu tan dubbachuun taane akkanaa fi akkasii tan namni siin beeyne madaa'uu kee malee tan sitti hin mul'anne saniin nu mudatee garaadhaa gubanne biyyuma teenyatti nutti duulchisanii kan biyyaan baallee nurra bobbaasanii ummata qulqulluu rasaasaan waadanii badii tokko malee hidhatti guuranii asiin kanaan yaada kanaan na rakkisa mataa na dhukkubsee garaa na babeeysa duguggaa saba koo hanga yoomin obsa yartuun nu tuttuyxee harka nutti baafte milkaa'uu fi dhabnaan tooftaa jijjiirrattee ummata nagayaa nurratti bobbaaftee badii tokko malee qa'een buqqaafte erga kunis ta'ee lammiin roorrifame sabni koo oromoon bakkayyuu wal waamee dur galaana ture garba jijjiiramee mirgasaa eeggate bakkayyuu tokkoome anis kanan arkaaf keessi koo gammada sabni koo oromoon ka'ee bakka hunda tokkummaa cimsatee diina itti mudda imimmaan gammachuu kanaaf narraa madda kan kaleessa ture sirni nafxanyoota nutti dabarfatee sirni wayyaanota innis yeroon isaa dhumatte fakkaata qaanqeen bilisummaa halaalaa mul'ata arra rabbi hamdi kan kanaan nu gahe dhalataan oromoo bakkayyuu sossoohee ardiilee torbanuu waamichi wal gahee diinasaa buqqisuun xiyyeeffannoo tahee kan diinni buqqise deebisanii dhaabuu qofaa miti cimsanii utubuu akka lamuun jiine kaabiin jiine dhaabuu kanaaf wal waamanii horii walitti qabu matootiin oromoo warri seene irbuu qeerroo dabalatee hayyuun hangan qabu tokkummaan dubbatee inni dur wal jibbu ifatti dhugoomse rakkoo sabni qabu OMN'n fuudhee hawaasaaf odeesse OBN'n fuudhee itti mirkaneesse miidhaa saba keenyaa kan dhokate baasee akkasiin dirmachuun addunyaa wal geeyse dirmachuu jalqaban ilmaan oromootaa kan biyya keessaa fi warri baqattootaa inni tujjaarranii inni hiyyeessotaa hojjettootaas ta'ee dhaabbileen ummataa arjoomuu jalqaban gargaarsa ummataa isaan kanneen keessaa tokko lamaan kaasaa nama jalqabaatii obbo Dinquu Dayyaasaa duraanuu beekamaa isaa abbaan hiyyeessaa rabbii waliin haa dhiisu isaaf qabeenya isaa kutataa sabaatii isaatu nu boonsa harki isaa bal'aa kan kennatee hin quufne qabeenyuma isaa kan rabbiin isaaf kenne miliyoonaan lakkaa'ee saba isaatiif kenne seenaa ajaa'ibaa tan lammiin hin daganne
nu keessa barreesse barruu hin haqamne nu keessa barreesse barruu hin haqamne jaaldinquu deyyaasaa arjoomee arjoomsise tujjaarran ciccimoo if duubaan hiriirsee warra akka Sa'iid Daamxoo fakkeenya taasisee waa'ee tokkummaadhaa kan bade deebisee kanaafin gammada kanaan na boochise.